Yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljannata wa yubaacidunii ani nnaar. Dalagaa takka ta jannata na nayxee cadaaba irraa na fageessitu naa himi je'een Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaa kana ergamaan Rabbii je'een, laqad sa'alta an caziim. Wanni ati gaafatte tun waan guddoodha. Waan kana baruun feetani obboleen Islaamaa. Waan jannata nu naqee cadaaba irraa nu fageessu. Mu'aadhiitu nuuf gaafate Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Ergamaan Rabbiitis deebisaa kanneef. Laqad sa'alta an caziim. Wanni ati gaafatte tun waan guddoo irraahi gaafatte. Khuduu deebisaa fudhadhaa Rasuula irraa alayhi salaatu wassalaam. Wa innahu layasiirun calaa man yassarahu Allahu alayhi. Nama Rabbiin isaaf laaffise irratti ammoo laafaadha jeen. Wanni ati gaafatte kun waan guddoo irraahi gaafatte, ammoo nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laaffiseef irratti laafaadha. Maali isiin tun? Awwalan ta'budu Allaha walaa tushriku bihi shay'a. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tokkichoomsitee isa gabbaruudha, isa cibaaduudha, odoo waa takkallee isatti hin qindeessine jeen. Wa tuqiimu salaat. Salaataas akka Rabbiin je'etti gad dhaabuudha. Wa tu'ti zakaata, zakaa horii keetiitis kannachuudha. Wa tasuuma Ramadaan, ji'a Ramadaanaatis amatarraa soomanuudha. Wa taxujja albayt, yoo Rabbiin si dandeessisees Ka'baa mana Rabbii beeytii Rabbii sun ziyaaruudha jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Hoggaanii fi hadiisa kana himuuf Nabiin alayhi salaatu wassalaam fuula Mucaaz irratti arke jaalala inni hadiisa Rasuulaa kanaaf qabu. Waan inni gaafate kana qofa hin deebisneef Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Yaa Mucaaz jeen, alaa adulluka alaa abwaabil khayr, hulaalee khayriit irratti si qaceelchuu jeen. Hulaaleen khayrii dila sanirraa takka hanga takka irra si qaceelchuu jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Faqaala balaa yaa Rasuulallah, ee na qaceelchi jeen yaa ergamaa Rabbii. Faqaala sallallahu alayhi wasallam, as-sawmu junnah jeen. Soomana tokko, soomanninis gaachena. Hamtuurraahi nama tiisa, cadaabarraahi nama tiisa. Akkuma Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti je'etti, namni guyyaa tokko Rabbiif jecha subhaanahu wa ta'aalaa soomane, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaa fi ibidda jahannam jidduu amna amata 70 addaan fageessa jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Amna amata 70 addaan fageessa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana guyyaa tokko Rabbii jecha soomanuu keessatti. Ikhwata al-iimaan, Rabbi nu haa laaffisu, jajjabaachuudha qabna. As-sawmu junna, soomanni gaachena. Was-sadaqatu, sadaqaan namni kannatu, tuxfi'u al-khati'a, dilii namaan namarraa dhiixi, namarraa hayxi, namarraa dhabamsiisti, namarraa dhaamsiti. Kamaa yuxfi'u al-maa'u an-naar, akka bishaan ibidda dhaamsutti jee Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma hulaalee khayrii keeysaahi wa salaatu rajuli fi jawfi leyl, salaata gabrichi halkan walakkaa ka'ee salaatu jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. San booda aayata kana qara'eef Nabiin alayhi salaatu wassalaam, tatajaafaa junuubuhum anil madaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa xamacan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati acyun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Aayata kana qara'eef Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Asitti irraan gabaabsine ammaas. ثم قال جين النبي عليه الصلاة والسلام يا معاذ جين يا معاذ، ألا أخبرك برأس الأمر، متى أمري دا سيفنهم جين، وعموده وتبايسي وذروة سنابه قرر سيتي سيفنهم جين. بلى يا رسول الله. شوف ديبو إني علمي دافقه يا رسول الله ناهمي جين. قال جين رأس الأمر أمرين واهن دمتاني سي إسلام ما جين، wanni islaamummaan bira hin jirre akka waan mataan qabneeti waa takka, wanni biraa jiraattus maytaadha jechuudha. Ra'asul amri islaam, mataan amriidhaa islaamummaadha. Wacamuuduhu, utubaan isii as-salaatu salaata, wa dhirwatu sanaamihi, gararreen isiidha aljihaadu fi sabiilillah, karaa Rabbii irratti qabsaa'uudha jeen Nabiin alayhi salaatu wassalaam. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم جئين يا معاذ جين. شوف التيداف نبي عليه الصلاة والسلام، لأن تربية ليس قل جرى معاذ خنا، لأن جال لإن علمي لأفقب بيخا. ألا أخبرك بملاك ذلك كله، وأن خنهون داه خولك أبتسيه موجي النبي عليه الصلاة والسلام. قلت بلى يا رسول الله، أيناه من جين يا إرقما ربي. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم بلسان نفسه، إرقما ربي الرب ساق بيت جئين، وقال كف عليك هذا، خنا خي خنا جبيس جين النبي عليه الصلاة والسلام. وقال معاذ جين يا رسول الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به، سواء الرب خيان دب النراي نقافتنا، وأنا الرب خيان جن في ربي النقبا جين يا رسول الله. فقال ثكلتك أمك، Goggogi yaa Mucaad, thakilatka ummuk yaa Mucaad jeen. Wahal yakubbu nnaas fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim illaa xasaa'idu alsinatihim? Sa ummata wanni cadaaba keessatti isaan gombisu fuula isaaniit irratti yookaan hururee, yani funyaan isaaniit irratti, wanni isaan gombisu cadaaba keessatti waan arrabni isaanii haammatte malee wanni biraan jirti jeen nabiin alayhi salaatu wasalaam. Bar wanni ummata fuulaan ibidda keessatti gombisu waanuma arrabni isaanii dalagattee bar jeen nabiin alayhi salaatu wasalaam. Hiwaara ajaa'ibaa, madrasaa ajaa'ibaa, barata ajaa'ibaa ka rasuuli sallallahu alaihi wasallam barnoota ajaa'ibaa, barnoota guddaa kan isaaf kanne nabiin sallallahu alaihi wasallam. Haasawaa muallimni tamaarii isaatii wajji, barataa isaatii wajjin godhu, haasawa ajaa'ibaa godhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. Haala kanaan isaaf qabsiise, nuura nabiyyummaatirraa Mucaad kanaaf ilmii guddoo tan akka harkatu isa gargaare rasuuli sallallahu alaihi wasallam.